Jalqaba irraa kaaseetiin isin argisiisa, akkamitti bannaa, akkamiin hojjetamaa kan jedhu jalqaba irraa kaasee isin argisiisa jechuudha. Keessoon isaa kana fakkaata. Paymentii akkamitti kafala kan jettaniif, paymentii karaa lamaan kafala. Karaan lama, tokko karaa Coinbasetiin, inni biroo immoo karaa mobile top up, gara mobaayila keessaniiti cash out gootu jechuudha, mobaayilaan jechuudha. Balanceii keessan gara earning Telebirriitiin isinii kafalama. Telebirrii yookiin Coinbasedhaan isinii kafalama waan ta'eef nama hin yaachisu jechuudha. Telebirriidhaan isinii kafalamuuf hangamii amountiin, minimum amountiin yoo jette, qarshii 150, 150 fi saantima 60 jechuudha. Coinbaseiin hoo kan jedhuudhaaf, haaluma saniin ni jira jechuudha. Lachuun isaatu Coinbasedhaan coinii meeqa gahu.